Akkam jirtan hordoftoota keenyaa qophii keenyaarraatiin keessummaa qabanneetiin dhiyaanneetiin jirra. Keessummaan keenyaarraa biyya Awustiraaliyaarraatii obbo Ibrahim Adam jedhamu yookiin immoo maqaa kadhibiis Abbaa Mul'is jedhamuudhaan beekamu hanga xumuraatti nu faana tura. Egaa haala yeroo biyyaa irratti kan nuti mari'annu sadarkaa biyyi keenya wayita ammaa kana maal keessa jirti, haalli nageenya ishee maal keessa jira kan jedhu irratti kan obbo Ibrahim faana mari'annu jechuudha. Keessumaa TPLF jechuudha. Gaagaama guddaa biyya kanarraan gaheetiin jira. Gama dinagdeetiin, gama hawaasummaatiin, gama siyaasaatiin. Jalqabumamee TPLF akkamittiin ibsitume obbo Ibrahim? Ayyee fayyaa ta'e gaafii kana na gaafachuu keetii fi akkasumatti illee haala yeroo ammaa kana biyyi keessa jirtu irraa akka irratti wal mari'annuuf na affeeruu keessaniif illee galatoomaadha. Haa ta'u malee TPLF'n lolaa eega bante waggaa sadii namni akka beekutti immoo baruma tokkicha irra as dabarre kana eegaa gartee raayyaa ittisa biyyaa kan biyya san eegaa ture kan isaan keessatti gartee akka firaa fi jireenya isaanii jiruu isaanii hunda isaan keessa godhee achi isaan keessa ture irratti gaaga'ama guddaa gartee mabraqaawi xiqqaat jedhanii afaan isaaniitti gaakka dubbatanitti takkatti gartee daqiiqaa 45 keessatti dhabamsiifne jedha namtichi gaafa dubbatu sanii. Uummata isaan eegu san gartee halkanii fi guyyaa guyyaa ooyiruu isaanii dalagaa oolanii halkan hirriba irra osoo isaan jiranii bakka gartee manaa ba'anii mana isaanii keessaa warra bahee fixan san uummanni guutuun Itoophiyaadha. Garaan isaanii akka malee badeeti lolli san ka'e. Lolli san ka'uu isaa irratti haa ta'u malee lola yeroo dheeraa deemee miti. Namarraa dhumee sanirraa gartee jeneraalonni keenya raayyaa ittisa biyyaa galata qaban. Maaliif jennaan uummatuma bubuutu isaanirraa hafte harcaatu isaan fixaniirraa hafte walii qabataniiti akka isaan hin jiraanne akka hin jiraannetti magaalaa guddittii maqaleessaniis qabatanii guyyaa 15 keessatti bakka isaan itti galchan ni ba'e. Maaltu tahee gartee ammaan tana guututti sanirraa kaas dubbachuudhaaf maaltu tahee san booda waan jiru laallaa jechuudha. Wanni san booda tahee biyya san nagee biyya sanii akka gartee eegamu mootummaan biyya san keessatti mootummaa isaanii maltu dhaabdee akka isaan tajaajilan waan barbaadan hundaa'u godhuunsi waan dirree bahee jiru. Waan harkaanis qabatamaanis keessa irratti as turre jechuudha. Haa ta'u malee shororkeessitoonni yeruma hundaa'u addunyaan kophaa isaaniitiin kan jiran. Addunyaan guutuun warri isaanii wajjin yeroo dheeraa gartee uummata biyya sanaa saamaa turan waan isaan gargaaraniif jecha halkanii guyyaa guutuu hacuuccaa mootummaa kanarratti mootummaa Itoophiyaa irratti. Buusaniitti turan. Saniif jecha mootummaan akka yaadannutti baatii sadeen irra dabarre dubbii sitti dheeressuuf illee osoo hin taane akka keessaa bahanii biyya san akka uummanni biyya sanii nagee harkatu godhuudhaaf waraana biyya san keessaa baasuun ni yaadatan. Haa ta'u malee TPLF'n bakkatti dhokattee godaa fi hallayyaa keessa turte keessaa baatee wal gurmeessitee ilmaan xixiqqaa daa'imman manatti edoon hambisin kaateetti weerara uummata Itoophiyaa keessaa warra gartee naannoo Amaaraatii fi akkasumatti warra naannoo Affaar irratti lola bante jechuudha. Maaliif karaan isaan itti dhiyaatanii sanii ol deemuu kan dandeenye ni beekanii gad deemanii uummata nagayaa irratti lola guddaa bananii akkuma ammaan tana agarru kanatti gaaga'ama guddaa uummata irra geessisaa jiran. Kophaa isaanii kan tahin dirree jirti jechuudha. Haa ta'u warri kaleessa raayyaan ittisa biyyaa maal godhaa ture jedhee gartee uummata jeneraalota guyyaa 15 keessatti gartee godatti isaan galche san maal jedhanitti uummata san heeraaf dhiheessuudhaaf qophaa'an ni beektaa?
wanisi aja ibsu kaysa ummanu kun dogu gashani ummata tigray ratifida yani wari arantana debie akamitti biyetana garte ummanu kun gallakise kaysa bahe akkana goleju kun warak isan hera bakkadi hatan akka fanni fama waragarte yada turetu arantana harkad awaye juda malif ummata khana malif kaysa bahani arraf islaaga wani haasawamtu heddu tujira malif akabahanis addunyaa tanarratti waan dalagama isaanirra yaadamaa ture ni beekama tana guutumatti dhageeffatoota keenyaaf hin dhiisa amma guddaa wanni arraan tanaa dhugaa dubbachuudhaaf akkaan asirratti ol bahee yaada si wajjin hirbaadhu nabar nagoosise shooroo harkaa biyya keessa jirtu dhugaa dubbachuudhaaf ummata qawweedhaan kuffisuu hin dandeenye karaa gartee maas miidiyaa ammaan tana ittiin fayyadamanii ummata kana shooro harkeessuudhaan ummanni kun maal biyya tana akka gallakkisanii bahan amma lola nuti dhugaa dubbachuuf lola naannoo bahaatti amma dura torbaatamoota keessa lolli Ziyaad Baree nurra bane namni tokkoilleen biyya isaa irraa irraa dheeyisee keessaa gabbahee hin deemne achumatti waraana sanfirraa deebisaa waraana raayyaa ittisa biyyaa gargaaraadha hanga dhumiinsaatti biyya isaanii eeggata haa ta'u malee naannawa ammaan tanaa keessatti wanni eegalamte maali wanni haareyni ummata afan faajjeessu har'aan tana haallimma isaan gartee bitamtoonni fi jala deemtoonni shororkeessota maallaqa guddaadhaan isaan bitanii biyya addunyaa tanarratti itti hojjechaa jiran kaayyoo lafa kaayyatanii jiran kaayyoon isaanii hillima keessa akka seenee waraanni beekanii jiran waraanni kun akka hillima amma keessa seenee keessa bahee ol deebi'uu hin dandeenye akka hin galle waan beekaniif olola kana oofuudhaan mootummaa sana diiguudhaaf amma qophaa'anii jiranii jechuudha. Wanniti isaan gartee irratti xiyyeeffatan guddoon tana wanni nama aarsu keessa nuti akka gartee ilmaan Itoophiyaa keessaa ilmaan Oromoodha mada dirmammuu qalee isaa irraanfanneeti tan amata 150 godaannisa amata 150 duydarra baadhanne saniin ummata keenya fanfaajjeessaa jira. Madaa fi dirmammuun har'aan tanaa qalee isaa nurra ture san seena taati. Booru sanumaatu godaannisa ta'ee dhaloota dhufuuf dabru ta'a. Nuti har'aan tana ni haasofne malee hin jiraannu if dura kunis akka seenaatti barreeffamee taa'uudha ta'a. Kana irraanfannee har'a diina keenya kagartee bakka bu'aa ummata keenya wanni sodaataniif jira guddoo na dhageeffachuu jirta dhiifama naa godhii maaliif wanta kanaatu haala amma deemaa jiru kanaatu ummanni keenya akka irraa ollaa isaati irraa kaasee if eegu eenyutu har'aan tana na hojii jira eenyu wajjiin hin jira eenyuun qabadhee biyya tana if dura ceesisa je'ee halkanii guyyaa if gamaagamuutu irra jira if laaluutu irra jira maal keessa jirra waan jiru sani gartee akka gartee afan faajjoonii haala ammaan tana deemaa jiru kan haala gartee wayyaanee fi bitamtoonni isaanii ergamtoonni isaanii fi akkasumatti warri isaan fi'atu isaan ergatu ummata Itoophiyaa mootummaa tana facaasanii mootummaa ifiin fedhan kaayuudhaaf qophii irra jiran tana akka ummanni keenya gurra banee fi hin dhageenye mootummaan tun ummataan filatame tan humnaan dhuftee qabattee miti ummataan tu filee dirree baanii tana ilaa ammaan tana mootummaan addunyaa irraa dubbachaa jirtu tana irraa dubbachaa osoo hin jirre amma keessaahu mootummaan guddittiin akka Ameerikaa faan ummata isaanii ummata keenya akka biyya tan seenne akka kajiruus akka bakka takka walii qabamte jettee waan hin jirre shoorarkeessu ummata keenya shoorarkeessuudhaaf waan ajaa'iba keessaahu waan ummata hin laallefa mootummaa tana yoo mootummaadhaan wal dhabde ummata Itoophiyaa irratti ummata keessaa gartee jireenya isaanii jijjiirrachuu barbaadu irratti waan adda addaa dabarsite akka gartee namni isaaniif harka isaanii jala kuufu godhuudhaaf tattaaffiin isaan godhan waan hedduu nama agarsiisa torbaan as dabarre kana
kana guutumatti ummanni keenya dhaamsii guddaaniinan gartee ummataaf qabu dirmammuu fi madaa kaleeysa tan booda seenaa ta'uudhaaf teessu tan booda godaannisa taatee haftu nuti arra yeroof jiraanna if dura immoo kun barreeffameeti hafuudha ta'a. Barreeffamee hafuu taa'u kana if dura amma kuma nuti amata 150 godaanisa dabre irraa haasawaa as geenyutti dhaloonni dhufuus ka'ammaan kanarraa haasawaa dhufa if dura tana namni keenya akka beekee diina keenyaaf akka hulaa hin banne kaleeysa yaadatanii waan irraa as dabran yaadatanii akka diina kana guutumatti dura dhaabbatanii namni tokko tokkotti dhugumatti qawweedhaa miti. Qawween kaagartee nama kuffistuu miti. Sagalee ummataati. Sagaleen ummataa yeruma hundaa'u tan rasaasan fixan. Qawween isaanii rasaasa fixachuu mala sagaleen ummataa yeroo takkatti illee tan gartee rasaasa fixachuu teessuu miti. Amma nuti waan amma qabnu kana naannoo keenyatti hamaa koo hamataa koo numaan wal qabata gaafa guyyaa rakkoo jaan. Maaliif jennaan har'aan tana yoo nuti gartee badii takka takkaafillee waliin mufannee jiqa jiraannu taate boru deebinee akkuma kaleeysaa waa hedduu keessa as dabarre wanni niin beeku. Kaleeysa nama dhakaatti darbachaa turre, kaleeysa nama abaaraa turre, har'a goota keenya jennee warri faarsinu hedduutu jira. Hedduutu jira. Maaliif wal beeynaa jechuudha. Qabsoodan keessa waliin turre, torbaatamoota keessa waliin turre, eenyuutu eenyu akka ta'e wal beeyna warra wajjin dhaabbannee gartee maqaa isaanii yaamullee barbaachisu baadhu yeroo takkammoo if dura yaamuu isaanii hin oolamtu maaliif wal beeynaa waliin turre jechuudha. Warra akkasiitu har'aan tana warra kalee akka diinaatti ilaalan har'a goota keenya jedhanii warra faarsan hedduudha arkaa jiru. Kanaaf boru waan akkasii akka isin hin mudanne seenaan tun har'aan tana gartee bakkimma jiru tun yoo kana maarkaa baatu taate yoo bahuuf illee gartee nama shororkeessu taate wanni akkasii illee hin jiraattu yoo wanni akkasii ka dhufu taate if dura biyya tana keessatti gaagamni guddaan kan dhufu nuuni malee nama birootiinii miti. Nuu warra gartee walii galuu didee kar tokko afaan tokko dubbachuu didee gamaa gamana bahee walii jiru kan yoo afaan tokko dubbachuu hin dandeenye taate har'aas ka biree dhufee qabatu boruus nama gartee inni bulchee walii gadi oofu tokkollee nuu hin jiru jechuudha. TPLF naannoo isaa qofatti daanga'ee hin hafne erga mootummaan loltoota achi baaseen booda naannoo Affaar weerare, naannoo Amaaraa weerare. Weeraruu qofa osoo hin taane manneen barnootaa irratti miidhaa geessise, hospitaala irratti miidhaa geessise, beellada duudaa hin dubbanne irratti haala suukkanneessaadhaan ajjeese. Kun hundi miidhaa hamaatu ga'e. Maaliif gocha akkanaa dalaguun barbaachise? Dhaabni kun maaf waan akkanaa dalaga? Waraanni kun dhuguma naannoo Affaarii fi Amaaraa qofatti daanga'ee afuu danda'a. Naannolee biroo isin tuttuqu. Seenaa TPLF keessatti akkaataan isaan itti dura ijaaraman akkuma atuu jette biyya isaanii naannoo isaanii bilisa baasuudhaaf san qofatti osoo hin ooliin etuma biyya alaatu jirru 80 keessa 92 kan isaan biyya seenannaa fakkaata. An biyya alaatti waliin ture 80 keessa uummata kanaa wajjin wal beeyna. Maaliif jennaan heera gartee amma OPD warri jedhan kana osoo hin ijaarin dura OPDM jedhaniiti ijaaran dhaaba tokko naatu siima. Dhaaba san akka waa gargaarsa akka goonuuf gaafatan Soomaalee keessatti. Dhaaba birootis OPDM jedhanii ka Amaaraatis akkasumatti ijaaran. Ammaa miti wanti kun ka eegalame. Gaafa biyya seenuudhaaf muratan ummanni isaanii guutumaa guututti warri baqatee bahelleen karaa United Nations'iin akka biyya deebi'an. Maaliif tola ooltummaa biyya galuu barbaannaa jedhaniiti maallaqa fudhatanii hedduu isaanii galanii lolaaf deebi'an. Haa ta'u gaafa gartee biyya deebi'anii mootummaan dabarte san tana gartee jibbineen utuu irraa baane biyya sam gallakkisaniifi ture bara yookaan biyya barbaadan taate. Dhugaa biyya barbaadanii.
ammas wonni isaan godu jiran akkuma gaafa saniiti namoota keessa seenanii nam 10 fi 15 ummata keessa seenanii mootummaan tun akka ummata irratti tarkaanfii fudhatte gala honiin jechaa jiru mootummaan tun akka tarkaanfii ummata irratti fudhatte bakka sanitti mootummaan tun gartee mootummaa shanyii duguuggaa ummata irratti ooftu jechisiisuudhaan akkuma baranitti ala ciciisanii ummata gartee isaaniif ergamtoota isaanii takkaawu ka isaan fi'atu akka isaan daawwata godhuu fi waan kana hunda hojjechaa jiran. Nam 10 Affaar keessa seena, nam 10 Walloo keessa seena, nam 10 ganda Amaaraa keessa bikka adda addaatti seenanii akkumaatu jettetti namni nama bilisa baasuudhaaf takkaawu nama nagaa godhuudhaaf deemu tokko horii faarratti horii hin dubbanne ajjeesanii deemuun maaliif karaa tokkoon ummata duraan gartee isaan dhugatti deebinee isaan wajji jiraachuu hin dandeenyu bulchuu hin dandeenyu jedhanii abdii waan kutataniif jecha malee namni abdii biyya kanarraa qabu namni ummata kanaa wajjin deebi'ee jiraachuuf deemu sabaa sablammii biyya kana keessa jirtu afaan gosa 80 ol haasoitu tana waliin jiraachuu namni fedhu karaa kanaan silaa gaaga'ama akkanaa uummata irratti hin geessu yoo ta'u dhugaa kan dubbattu taate uummata isaatiif kan yaadu yoo taate uummanni isaa osoo beela'u eega keessaa mootummaan waraana keessaa baafte uummata isaanii san jaaruu fi uummata isaanii san beela san irraa baasuudha malee deebi'anii waraana qopheessanii akka duritti gartee waan baranii namni aangoo bare aangoon tun ni mi'ooyti akka laafa gaddiin lakkisan. Warri aangoon barinii gartee namaa ergamuu barees akkasumatti ammallee jala deemtuu ta'anii akka ergamuudhaaf qophii harkaa jira. Ammoo hin milkaa'an. Maaliif hin milkooyne? Uummataatu isaan hin simanne. Uummatni yoo hin simatin, sagaleen uummataa yoo si wajjin hin jiraatin bakka takka dhaquu hin dandeessu. Namni har'aan tana biyya keessa bakkuma feetee yoo gaafannaan dhugaadhaa wanni isaan amma godhaa jiran maali? Uummata. Takkaawuu gartee raayyaan ittisa biyyaa faana akka fincilee mootummaa kanarra garagalu san bira jirtu biitti san quban qabdu harka isaaniitiin mootummaa kana achi kaayyatanii rifrandam jechuudha. Yoo karaa kana taate malee Itoophiyaan nagaa kan arganne addunyaa beeksisan Finfinnee keessatti wanni ta'e gahaa sanii ala wanni irraa gartee namni dubbatu hin jiru. Ammoo achi bira gaddabranii. Bakka san bira akka gadi hin dabarree if beekan akkachitti hillima keessa jiran ifiifuu if beekanii san bira gaddabraniiti uummata kana qabatan jedhee mataa keessallee hin jiru uummanni qophaa'ee fiti dhugaan sitti hima. Taphaa miti dubbii taphaa keessa hin jirtu uummanni hanga gartee isaan gad seenan namni hillima keessa guseentu waan gartee duratti hantuu ta'uu qaban. Waan akka shunkurtaa afuu agartee qinceessaniitti keessa kaanii hillima san keessa seena. Jarri kun waan baraniitu jira waan aangoo tanarra gaafa turan walitti qabatanii saammatanii nyaatanii wal nyaachisan. Silaa miskiina biyya isaaniitiif illee godhan nagaa yaa'u akka illee goonee fi kunis ajaa'ibsu. Maaliif bee nagaa waliin waan tahaa jiru nama hundaa'u akkasitti ilaaluu hin dandeessu. Haa ta'u malee warri kun warra DNA isaanii barbaadamuu qabu. Maaliif jennaan uummanni nama gartee nama fixuu walitti qabee nama aayyotii fi dullootaa fi manguddoo fi hunda gartee walitti qabee fixu ka horii nagaa waan akka illee keessa hin jirre fixu kun annama jedheetis yaadu akkasittis hin beeku isaa akkasittis takka yaadee hin beeku waan akkasii godhan jedhee. Keessumaa waraanni kun akka waan inni Affaarii fi. Naannoo Affaarii fi naannoo Amaaraa qofatti daangaa'ee afuutti warreen ilaalantu jiru. Warra kanaan maal dhaamtu? Jarri kun achitti dhaabbatu. Hanga achi gartee taa'anii eeguu irra jirtu. Amma wanni guddaan uummanni keenya godhuu qabu shoora harkaadhaaf qofa gurra gartee olola piroopagaandaa kijibaa kan amma isaan afuufaa jiraniif akka gurra hin kennine wanni guddaa wanni nuti goone. Ollaan ollaa isaa beekuu qaba. Eenyu wajjin jiraa? Eenyuun na wajji jiraa? Eenyuun na wajji galaa? Wal beekuu ganamaa galgala wal qorachuun yeroo ammaa tana keessa barbaachisaadha. Haalli ammaan tana gartee miidiyaaleen adda addaa akka gartee Tigraay miidiyaan faan
olola isan ofan achi qabanne jirra bakka kana seenne jirra edon seeni ni bar ummannika nage an keisabi yesan keisade muda goduda ummanni sila ummata san tokko tokko ni qaban achi keisatti wal gurume seeni jirra walis egun bayyano ta wal egun yaro ammat enyu gararra enyu dukkan daltu enyu tu hijibdu enyu tu garte ugatti wan amma arkanne kana niceesifna je kan egu wal egun yaron itti ammantan wal enyu ammantan malif jennan ni dukkanoyti bariuf demti yoro bariitu san keisatti waheddu badin umamutu mal badisan irra akka ummanni if egu dhaamsi guddaan ummata kana qartee karaa kannanii fi shoorarkaa fi olola kijibaa ka isaan oofan dhaggeeffatanii halkanii fi guyyaa akka firraa eegan wanni maal seete waan tokkootu jira eega waraabeessi qute sareen duttii jaan akka akkasin taanee fi ammaantana ummata keenya eega wanni takka ta'ee booda dubbachuurra amma ummataa fi muutu nurra jira. Ummanni keenya caqasuu wal caqasiisuu kan dhagee kan dhageenyiif dabarsu wanni maantana isaan itti deemanii godhuuf deeman mootummaan tun jiidee jirti ministeeronni baqachuuf deemanii kaanis maarree deemanii karaa cuqqufaamnoo mootummoonni addunyaa gurguddoon as keessaa akkanatti maarree godhaa jiranii tun hundi hijiba afuuffaa propagaandaa ittiin lola cabsa lola gartee. Maalin sinjaa 1818 keessa gaafa Awurooppaa tana keessatti lolli guddaan Faransaayi tanaatu biyya tana hundaa'u Awurooppaa tana hunda dhukkeerraa kaasee bulchuu ture beekte akka ta Afrikaa dhumaatu dhiisi dandama ta Afrikaa tana gad dhufaniiti waan xiqqoo nu bubbulchani biyya isaanii hin bubbulchin hin jirtu bar Awurooppaan tun akkasitti har'aan tana hundinuu keessaa mammalatteeti. Namni xiqqisho if bayyanatee eenyummaa isaa arkee lafaa ka'aa jira. Wanni isaan didan biyya teenya tana yoo nu harkaa baate Afrikaa guutuun nu harkaa baha kana qabnee jabeessuu qabnaa waan kana diiguu qabnaadha. Tun hin diigamtummaas wanni takka ka'ee jiru waan diigamuuf taa'u miti. Diigamuuf illee hin malu tana uummata gartee Itoophiyaan takkaawu keessaawu mootummaan amma jirtu Dr. Abiyyi Ahmadiin durfamtu wanni isii mudate kan keessaatii fi kan alaa kafirraan beekne hundaatu marseenii har tokkotti deebi'ee har'a nuti keenya nuuji jira jennee eenyutu kakalee nuujiin dhiichisu har'a deebi'ee mootummaa sanarratti dhakaa haruu hijiba fi olola daangaa hin qabne. Odeessu hijiballee jennu nuti karaa keenyatti soba jenna maaliif nama kana xiqqisho kabajaatu jira garte laayi oguu jette faranjiin wanni sanirra si hafte hin jirtu duute du'a maaliif ni sobdafaa jenne namaan jaan malee hijibda ni hijibda namaan hin jaan maaliif kabajaadha jechuudha akkasii waan akkasii sadiitu uummata keenya garte akka malee dogoggorsiisaniiti akka yoo mootummaan tun garte har'a achii dhuftee. Ummata kana biyya tana qabatte akkuma Oromoodhaaf waa hundi samiin tun hundi gartee garroobdu deema garroobdu takka fakkeessaniiti haasawan. Maalin jeereefu godaannisa amata 150 irraa haasawu jiru madaa kalee dirmamuu kalee if dura godaannisa ta'uu deemtuutu jira. Seenaa dhuftu keessatti tun barreeffamteetti dhaloota dhufuuf dabarti. Kalee kan gartee. Irrecha irratti dhume kalee magaalaa keessatti haadha ajjeesanii reefkarra haadha kaayan kakalee miilli isaanii mummuramee mana hidhaa afaan Oromoo dubbata jaame san ummanni Oromoo irraanfachuun irra jirtu hin irraanfatamu. Dhaabbileen Oromoo tokko tokko TPLFitti honnee godhanii laphee turanii kun hundiyyuun dhufu ture utuu dhaabbileen Oromoo fi namoonni siyaasaa Oromoo. Gartokkotti dhufanii dantaa sabaatiif hojjetanii warreen jedhanii kaasantu jiru. Kanaafis fakkeenyaaf shanee wajjin walitti dhufeenyi isaan dhiyeenya kana uumaan kaasuun ni barbaachisa. Dhuguma dhaabni kun garuu dhaabbilee Oromoo wajjin namoota Oromoo wajjin hojjechuuf fedhii qaba. Silaa maaliif yeroo cimsaa abaa'u gara alaatti tarii'e. Achiin boodas immoo OPDO keessa namoota jiran maaliif. Oggansa ciccimoo nyaatee fixe
gaafi murteessa maalif jennaan adda bilisummaa oromoo faa je'anii dubbachuun qaanyiidha. Uummanni kun uummata shoorar keessota addi bilisummaa oromoo na biratti kabaja qaba. Kabajaadhaani biyya galee uummata isaa tajaajiluudhaaf karaa nagayaatiin waan barbaadu waan silaa oromoon barbaaddu waan harkatte qabatte waan hafellee itti guuttachuudhaaf biyya keessa taa'ee nagayaan falmachuudhaaf deema. Falmaan san if duraas ittuma fufu. Haa ta'u malee warri arra diinaa wajjin harka wal hidhatee mootummaa gartee dabarte bakka gartee mootummaa sana diineeti nuti qabanna dhiiroo qabatanii eenyu fa'aadha warri mootummaa sana qabatee bulchuudhaa deeman eenyu bulchuudhaa deeman. Uummata nagaa uummataaf hin kennine uummata miskiina keessa seenee miskiinuma isaanii fixu ka diinatti qawwee dha'uu hin beekne kan diinaa wajjin halkanii guyyaa uummata isaa reebu kana uummata shoror keessa uummata olola diinaa uummata irratti oofu malee waan takka illee isaaniif maqaa biroo addaa baasutu nurra jira malee maqaa adda bilisummaa oromoo achitti qaqqabuun kun gaarii hin ta'u. Maaliif ammoo waan tokko tokko jira uummanni keenya karaa bahaatti irra hedduu amma waan tokko aaranii yoguu ka'an waan tokko tokko oguu tahee mootummaan tun tarkaanfii fudhattee harka lafa jalaatiin namoonni biroo gartee waan hin taane dalaganii uummata hidhame fa'a oguu hiisisan namni keenya ni aara ni muufata. Akka akkas hin taane heerri kun nama hundaafu walqixa abbuma fedheefu heera san gartee hujiirra oolchuun mootummaan abbuma fedhe. Dimokiraasiin tun wanta qabdi. Hanga itti deemtu qabdi. Kijiba ooftee dimokiraasiidha jettee nama gadi lakkistu bar waan ooftu san ragaatti qabaachuu waan irraa dubbattu san ragaa qabaachuu qabda jechuudha. Waan ragaatti hin qabneen dimokiraasiidha jedhanii tuba kijiba ka'anii afuufanii piroopagaandaa gallakkisanii uummata baareessuun gaarii hin ta'u. Uummanni keenya immoo tanarraa guddachuu qaba. Keessaawuu qeyroo fi qarreen shamarran bahaa mudhii isaanii hidhatanii diinni ka deebi'ee isaan gubbatti gartee amma booda hin dhiichifne firraa eeguudha. Amma booda yoo deebi'an akka duritti laaftuu kan seene namni keenya akka durii miti. Ka duriin adda qophaawanii akka ilkee daadee biroo qaratanii dhufanii tanaaf akka firraa eegdan dhaamsaan qaba jechuudha. Uummanni Oromoo tokkummaadhaan akka inni waan kana dura dhaabbatuuf dhaamsi qabda yoo jiraatan gahee diyaaspooraan bahu qabus as keessatti dhaamuu ni dandeessu. Keessumaa isinis hirmaannaan keessan wayitaa ammaa kana murteessaadha. Maqaan gaarii akka biyya kanaa akka inni hin badne gareen kun hojiin hojjetaa jiru hawaasa idil addunyaadhaaf saaxiluudhaaf hojiiwwan gurguddaatu diyaaspooraarraa eegama. Kanarratti dhaamsi qabdan maali? Bara dheeraa waan itti fufnes waliigaluu dhabuudhaan Oromoo taanee dhaaba 10 dhaabbannee. Gamaa gamana baanee dhakaa walirratti haru malee takkaa wal taane diina keenya irratti afaan achi garagallee haasofne hin beeknu. Akkuma arkame biyya keessatti madura walitti dhufaniiti dhaabummaan biyya keessa galee wal taana jedhanii abbaa gadaa fidatanii walitti qabanii wahii keessa jira. Waa takka isaan akka wal hin taane godhuutu keessa jira. Silaa nuti arra wal taane afaan tokko dubbanne biittitu nagee harkatti bara. Biittitu nagee harkachuudhaaf nuti wal tahiinsa keenya barbaadde. Yoo nuti wal kan taanee gamaa gamana facaanu taate har'aas boruus uummanni keenya miidhaatu irra ga'a. Miidhaan ammaan tana biyya biroo irra deemuu deemtu boru Oromiyaa irratti kataa'uu daatu namni keenya beekutu irra jira. Akka san hin taane immoo ammarraa ka'anii itti qophaa'utu irra jira jechuudha. Keessaahuu an Oromiyaan guutumatti gartee bilisa taatee akka gartee ifiin mataa ol qabattee jiraatte jee kan inni itti amanu. Bakka takkatti lafaa ka'anii diina kana akka as hin dabarre akka bakka tanatti deebi'anii masaraa mootummaa baran tanatti as deebi'uudhaaf kakatanii jiran hin deebinu jedhan malee ni deebi'anii bar deebi'uuf namni maaliif lola maaltu isaan gaffiti maaltu walloo fi wanni takeessa isaan oliigat akka saree baraattee isaan aare aangoo barantan asirratti deebi'uuf nuti maalirra konteenya aangoo tana hin agarree bara buleessoo. Wanni uummanni aangoo irratti wal fiduu hanqa isii mi'ooytu arkan. Kanaaf uummanni keenya warri ala jirtan
warri arra khale waliin turre wali kare waliin afaan tokko haasawa turre warri arraan tana yeroo tana keessatti afaan adda addaa haasoyinu afaan tokko haasawuu danda'u nurra jiru. Gaafa nuti afaan tokko haasoyine diinni keenya nu sodaata waan silaa barbaannu san waan nurraa hafe wanni nuti hin arkanneef hin jirtu waan tokkommoo manaamaas godhuun mana uummata keenyatti manaama himuu nurratti hin jiru. Uummata keenya dhugaatti himne karaan uummanni keenya ittiin bakka isaan barbaadan ga'an Itoophiyaa keessatti eenyummaa isaanii itti mirkaneessanii jiraatan. Itoophiyaan Oromoon keessatti gartee mataa ol qabattee hin deemne Itoophiyaa taatee jiraachuus hin dandeenyu. Tanumaa uuni beekan. Warri immoo duratti aangoo baree fi warri zamana boodaa kana sukkara xuuxe ammaas deebi'anii waan san nyaachuudhaaf jibbinsa keessaa nurraa qaban. Nama bara abboonisee ajaa'isu akaaluu takkaawuu abbaa mul'isii akkasitti hin jibbanii bara Oromoo ta'uudhaaf jibbinsi uummatarra jiru kun uummanni akka Oromootti yoo dura dhaabbateef irraa beeke malee ati dhaaba kana ati dhaaba sanii ati amalu hordofta ati amalu jala deemtaa jettee yoo addaan wal baafte umriitti illee bakka kaateef hin geessu. Akkasitti afaan tokko dubbatanii diina keessan firraa dha'u. Ollaa keessan eenyu akka ta'e baru wal qabatanii diina keessan dura dhaabbachuu qabdanii jechuun yaada qaba. Gaaffii isinii dhiyeessineef deebii nuu kennuu keessaniif maqaa hordoftoota keenya OBN guddaa isin galateeffannaa. Nagaadhaan nuuf tura. Fayyaa ta'e galatoomii uummanni keenya har'allee borullee if eegu halkanii fi guyyaa ollaa isaanii eenyummaa isaanii beekee wajjin jiraachuu qaba. Akkasitti nagaa ta'e atileen nagaa biti teenyaas rabbi nagaa godhu tanumaan dhaabbadhaa galatoo. Ulfaadhaa galatoomaa. Egaatiin hordoftoota keenyaa qophii narraa qabanneetiin dhiyaanne kanumaan xumurameeti jira. Qophii biraatiin hanga oduutti deebiin nagaan nuuf tura.